Bulooke. Innummaan mataa isaatitti mana Feesbuuka kee jalaa na bulooke inni jechuun waan. Eengadda gizaati baatee obboleettiin koo bakka barbaaddetti heerumuu mirga qabdi, mirga isheeti maali jettu ber. Anillee osoo obboleessa qabaadhe akkasumatti bahee naa dubbataa ber. Lakki Zeenabaa, dhaggeeffadhu ka, waa tokko si himaa, isa kana tartiibaan si himaa, dhaggeeffadhu. Anaaf si'i haga dheengaddaatti waliin turre, dhuftee suuqii kiyyatti natti himattee, si waame, dhuftee himattee, isiillee si waame. Waanan godhee fi obboleettii koo waliin dhaladhe waanan godhee nama keessatti saalfachiise ati quba qabda, namni quba hin qabu, Rabbiif situ Maal beeka. Quba qabaan maal saalfachiifte? Maal naa goote mee? Suuqii kootti himu. Suuqii keetitti deemi ija kiyya duraa jettee malee hagasi as itti deebite. Maa ani Zeenaba, dhugaa yoo dubbanne, dhaggeeffadhu, maa yoo si ta'e, qoy qoy qoy, yoo si ta'e ati jaarsa tokkotti eerumuu jette, jaarsa namaa wayitti eerumuu jette, obboleessi kee si qabee danda'a? Maal haa godhuu barbaadde ati? Hin danda'u. Dhugaa garuu hin danda'u. Obboleessi kiyya nama jaaladhe irraa na dhoorguu hin danda'u. Sababa garuu akka maqaan siin banne yoo barbaadde jechuu. Maqaan siin banne yoo barbaadde hanga deemtu. Maal maqaan yoo na bade maaltu dhufa? Zeenabaa, Zeenabaa koo, waa tokko sitti himaan, maqaa na baduu wayii nama sodaatu miti. Man hin nyaanne, waa namaa hin nyaanne, waa namaa hin dhumne. Obboleettii kiyya yoo taate abbaa feeterraan baatee abbaa feeterraan dhabuutu dantaasiiti. Waa hundayyuu osoo beektu amma ati amma gadi baatee Mubaarak Musammaatu quba keessaa qaba, Mubaaraktu itti heerumsiise jette, wanni dhufu maali? Wanti dhufu hin jiru, baga heerumsiifte kan. Salaamu alaikum. Garuu anaaf si yawmal qiyaamaa fuuldura Rabbiitti ol argina. Jireenya kootii haa taa'u, jireenya keetii fuulduraatti haa taa'u. Kanaa wal biraa galla, takkaallee jecha badaa siin jedhee hin beeku. Kabajan sii qaba. Warruma ati wajjin nyaattee wajjin hojjetu maanguddummaa natti dhufe osoo beektu kanarraan dubbanne, waan dubbatamuu malee danuurraan dubbanne, gandummaadhaan ijoollee ganda keetti dhossitee, warra dubbii kana gidduu deemaa jiru dhossiteet, ani immoo live irra hin jira amma, irraan dubbadha haqa jirtu. Waa'ee Iftus nan dubbadha an amma, waa'ee Iftus ergati maqaa kiyya waan ta'e siirii Iftuutti hojjetames nan dubbadha, waa hundarraan dubbadha waan gurri koo qabu. Hojjetame. Ana eenyu seeritti hojjedhe? Reeditti moo? Ani siirichas nan dubbadha, waa'ee Iftuurraan Iftuu affeeree dubbadha amma. Gaara cittee haa yaatu gaa, amma iccitii jirtu hundan gadi ba'ee dubbadha amma. Mubaarak, dhageessaa. Waa hundan dubbadha waan gurri koo keessa jiru. Dubbadhu, dubbadhu Mubaarak. Namni nageenyaan ofirraan niisu'an Kayiroo jiraate, samaayii jiraate, namni tokko rifeensa irraa buqqisuu hin danda'u waan ta'e, erga Mubaarak jettanii maqaa koo waan tani erga bagan itti heerumsiise maaltu dhufa? Eeyyee, ana kenne, maaltu dhufa? Bagan itti heerumsiise, ana kenne. Har'uma itti fincaa'aa. Wannan gaabbe, dhageessaa, wannan gaabbe tokko maali? Nama si se'ee, nama jedhee nama si se'ee, obboleettii kiyya jaarsa ergatee jennaan, maanguddoo ergatee jennaan ofirraa deebisuu kootu ajaana godhe, dhageesse. Galtuun akka Ana nyaatee hojii dhugee obbolaa isaa maanguddummaa natti argatu irraa hin balleessu kana qofa, wanni biraan jiru balleessi koo kana qofa. Yaa jarana, waa meeqa wal sataree ta'aa jirra, waa meeqa wal sataree ta'aa jirra. An siluma kana eegaa jiru kana dhaggeeffadhaa sagaleeti. Waa meeqa wal sataree ta'aa, nan callise, sabaree adubbattu isin jedhe. Maaliif hin dubbattu kan jedhu yaadaa ture ani. Maaliif dhimma kana anaaf isitu beeka. Dabalame nama maatiin gottee sargii nuu godhame walitti dabalame nama maatiin gostii na beeku. Ani asirrattis bahee dubbachuu fi isaatu na wajji jira. Jara nan rakkadhe. Ani haga ammaa kan wajji jiru maatii isaati. Dhagaa harkanii inni bakka gaafatti. Haga maqaan koo waamametti irraa dubbachuu ni jalqaba. Ta'u gaarii ta'es haa ta'u, abbaa ilmoo kiyyaati. Abbaa ilmoo kiyyaa situ qabata, giiftii koo. Abbaa ilmoo keetii Samiiraan jaartiin kiyya. Samiiraan mana keessa jirti. Samiiraan jaartiin kiyya an kabaakkabdee haati manaa kooti Samiiraan kunooti mucaa baatte geessee si agarsiisuu hin danda'an. Samiiraa haati manaa kooti naan kabaakkabdee yaa abbaa manaa koo jettee yoo akkasitti nan qabanne tokkoo miti laman bakkatti fida. Dubartii dubartiin dhahani natti yoo jette mana gabbanyana maal na galchan? Dhiyoottu na gootu nan taane gadi ba'ee dhaqee irratti fuudha kunoo amma wal barbaadde. Annan sana maqaa ba'an. Haati manaa kootii dubartiidha. Haati koo dubartiidha. Yoo isiin anaaf haati manaa kootii waliin taane, yoo akka haadha manaa tokkootti dirqama haadha manummaa himaaf hin baane, obboleettii abbaa barbaaddee fuuchuu mirga qaba. Wanni na dhibu kabaja barbaachisa, ilma namaatiif kabaja barbaachisa. Kanaafan isin iyyisiisa isiniin jedhan. Viidiyoo tokkoon isin wacisiisa gamaa gamanatti. Reediin eenyu waliin? Reediin eenyu waliinis? Indoon balleessuu koo akka nama tokkootti kabajaa yeroon hiriyoota isaa yeroon kabajaan natti kabaja natti godhe nama natti ergu nama si ta'een dide. Wallaahi siif jechan dide malee rabbiif jechaa miti. Siif jechan dide. Siif jechan kabaja. Iyyuu yeroo sana iccitii kana gadi baaftee hin himin. Jaarsa ergatee jira. Garuu ni kaani duwaadaa sii galeen jira jedheen didee ofirraa baase. Namoota sheeka jira. Sini galee hiriyaa jira. Obboleessa jira. Buna qabatee waan namni tokko nama tokko soddaadhaa barbaachisu guuttatee dhumnaan lakki anaaf reediin soddaa hin taanu. Anaaf Reediin obboleessa, kaleessa akkasitti wal barre. Anaaf Reediin obbolaadha malee soddaa ta'uu hin dandeenyu. Kanan jedhe sii jedheetani. Kabaja keetiifani. Kabaja dubartummaatiifani. Kana caala maalan sii godhaan? Obboleettii kee maaliif dhaxxee makii wajjiniin dhaxxee faxrii faxarte mana isiitti? Amma nan deema. Amma dhaqeen obboleettii kootiin Reedii gidduu taa'ee viidiyoo waraaba. Inumaa waan xiiqiin lubbuu koo na fudhachiisaan. Wallaahi laaziim guyyaattan dhaqee viidiyoo si waraaba. Amma dhaqeen obboleettii koo reedii gidduu ta'a kalas soddaadha soddaadha dhume allaqe daqqaqe wanni dhufu hin jiru. Rifeensa tokko nan irraa buqqisu hin jiru. Akkas taatu. Obboleettii koos reediis mana kiyyatti affeereen laayivii seena wanni dhufu hin jiru jechuudha. An sababii keen guyyaa tokko achitti hin argamne man. Ramadaana rabbiiti. Sooma. Kottuu faxari naan jette obboleettiin koo. Maal yoon dhaqee faxare maa? Isiidhaa taanaan maal na galche? Haa, ittumaan oodeen jiraadhaan. Ittumaan wal loleen jiraadhaan obboleettii kootiin. Ati anaaf wayii miti, obboleettiin koo obboleettii kooti, haati kiyya naa deessidha. Dhugaa riyaalitii jiru yoo gadi baanee immoo dubban obboleettii koo isii tiruu kootiiti. Akka nama tokkootti immoo itti himeeraan hin ta'u jedhe. Kan Rabbi na argu isa kan Rabbii yoo ta'e siin ta'u jedheera. Wallaahi laazim akka obboleessa obboleettiitti himutti teessisee lakkii dhiisi. Obboleettii koo dhiisi. Haadha ilmoo of jalaa qaba. Maali? Waa meeqa dubbadheera. Lamma keessa nan jiraachisa jedhe jettee yoo dhattee itti heerumte an keessa hin jiru hin jedheen. Dhageessanii? Jalqabas keessa hin jiru, xumuras keessa hin jiru hin jedheen. Waa'ee shari'aa dhiisaa, isa kan Rabbiin isinitti maara, isa kan Rabbiin isinitti maara jechuudha. Obboleettii koo hin jedheen. Yoo bor inni Zeenabaa mudate sillee mudate wallaahi guyyaa tokko reediidhaan haa hin jedhu hin jedheen. Guyyaa tokko haa hin jedhu hin jedhin. Annan laallatu addaan ba'an miti. Ati soota ofii didde siinis addaan ba'a kan biraatiis addaan ba'a dantaa keessani. Ana jalqabas keessa nan galchina xumuras keessa nan galchina jedheen keessaa ba'e didan. Isin arguma maanguddummaa hin ta'u ani nikaanii obbolaa danuu qabdi jedhee fixee ka'ee an dubbicha keessaa dhaabadhe. Kabaja eenyuutiif? Kabaja Zeenabaatiin malee wanni tokko hin jiru. Wanti na qabu hin jiru. Geessanii kabaja Zeenabaatiif yoo hin taane wanti na qabu tokkittiin hin jiru. Waa sodaadhee miidiyaa irratti inni himatti gaaf tokko jedhee maal jedhee miti ani. Kabajuma isiitiif jecha. Guyyaa tokko ta'us harka isiirraa nyaadhee dhugeera. Kabaja isiitiin Rabbiin caalchise. Isa kan Rabbiirra kabaja Zeenabaan caalchise. Isin immoo warri gadi baatanii wal xiqqeessaa ooltanu kan isin xiqqeessaa inni fuudhe obboleettii koo dandeessan walitti baasaa dhageessanii yoo dandeessan walitti baasaa feetan wajjin jiraachisaa ana nan laallatu kun I don't care wallaahi yoo adda xallaqee galche annan ni bu'an isin gale garuu. Namni nu taajjabaa jedha akkuma Oromootti Oromoon kutaa 11. Hin taajjabamnaa jedha yeroo obboleettii isaa gurgure hooleyyii gadi yaa'ee jechuudha. Hoolaan siniin jedhe gadi ba'ee miidiyaa irra taa'ee rabbii jedhaa mee Oromoonni mee Oromoo keessoon keessan hin beeka nama 4100 jira yewwanan kolfaa jirtu teessanii wallaahi yewwana teessanii sirriidha jedhaa kolfaa jirtu. Mee hoolaa kana ilaalaa bakka inni itti leenji'e kan hin beekamne gadi ba'ee dhiiraaf dhalaadhaan akka harree burraaqu malee wanni inni gochuu danda'u hin jiru. Akka harree maraachuu gadi ba'ee hundi isaa wal gahee wal leenjisuu dalagaan qabu kun wal gahee. Reedi wajjin jiraadhu. Reedi wajjin jiraadhu. Akka hin gadhiifne beekadhu. Maal guddate? Baraara reedii na jalaa bakka erga reedii hula qabeetti kenne bakka itti kenne maal fiddu mee gadhiisu reedii allaqe reediin keessa kanu mee gadhiisisaa reedii mee reediin obboleettii koo gadhiisu. Namni deebisiniin hin ta'u kun deebisiniin hin ta'u hin saalfanne maal uummanni nyaara addate kun hundi gadi ba'ee miidiyaa irraa baluun balleesse Mubaarik miidiyaa irraa balleessina hin argine boo'edha. Hin argine akka itti bule leencaan qeereensaan waa meeqaan nama garaa Idrisii Idris allek ስንት ጊዜ ላይ ሸነፍኩ ና ግባ ወዮ ኢላፋ Baga fuutee baga itti cabsite wanni dhufu hin jiru. Dhiifne mee isin hiiki viidiyoon kun waraabamaa jira. Hiiki keessanii fi hojiin jiraadhuu koo bakka maal jedhan beektu rabbii jedhaati. Siirii itti hojjechiise mucaa keessa uy reedii isa biyyi keessan uff xuuxxootti hin kenninere mucaa keenya sabiyyii gowwomsee obboleettii isaatti gurguruuf jedhee wallaahi nan qaanfadhe. Reediin immoo akkam qaanfataa laata isinitti. Wallaahi alaaziim akka ilma uumaa ilma namaa tokkotti isinitti hin qaanfadhe. Warra ol beenaa arrabsaa jiru. Hooleeyyii maqaa kiyya kaaftee arrabsaa jirtu wallaahi isinitti hin qaanfadhe. Namoonni waa beekanus isinitti qaanfataa jiru. Gowwaa akka waliitu gastii wal affeeree na arrabsaa oolee bulaa jira. Kan keessan an argaan jira. Deebii isiniin kennu an. Isin du'een isin caala. Qabadhu. Silaa waraabdee kanas waraabi. An isin warra na arrabsaa oolee bulu hojii isin taasifadhu maqaa isin waamu an du'een si caala. Yoon du'e miti Oromoo Amaarri guyyaa tokko na yaada ta'an. Yoon du'e hamma kee yoon du'e guyyaa tokkoof Amaarri na yaada ta'an. Amaarri ati akka xalaataatti jibbitu. Si galee ati immoo jiraa kee hin yaadatu. Hagam ol caala jechuudha. An du'a koo guyyaa tokko yoo na yaadatame simmoo namni yaadatu hin jiru jechuudha. Maatii keetiin alatti. An yoon du'e guyyaa tokkoof suuraan kiyya olii gad deemti. Rip jedhame rabbi sii badhiisu jedhame. Ati yoo duute maatii keetu du'aa isii kadhata allaqe kan biraan jiru. Akkamitti ta'an? Gosti na beeku. Ishi bareedaadha Ani jedha. asirrattis bahee dubbachuu fi Bareeda. maatii isaattu na wajji jira jara nan rakkadhe. Ilaalaa himannaas ilaalaa harree dadhabee daawullaa reebeedhaam. Wajji jiru maatii isaati. Dhagaa artanii? Inni Abiyyittu akkasuma waccanii waccanii wayi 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 oo wayi oo oo jettanii dadhabdanii dhiiftanii. Anaa miti jechuudha. Waccanii waca wayoo wayoo garuu of hin taajjabsiisinaa nama. Namni sin taajjaba. Of hin taajjabsiisinaa wallaahi wabillaahi alkariim. Funyaan isi qabatee maal kun eessaa gad nutti yaati jedhee haga Oromummaa himachuu qaanfanne jechutti wallaahi laazim. An arraba keetu hin ta'in warra keessaan natti bilbile na gorsuun dhaga'an jiru ilmoon namaa. Gadi ba'ee boo'ee waa jedhi jedha keessatti haga gaafa Mubaarak gadi ba'ee maalan bo'o abboo rabbi isiniif haa kaffalu abbo maalan isinii bo'aan kan haadha kooti yoo ta'e utuma anallee yoo akka carraa ta'e gowwaan gowwaadha waan barbaade namatti cabsee kee yookiin waan barbaade jedhee kee boru hin saalfatu mubee rabbii jedhi sitti balleessine dhiifama jetta gowwaa boru yoo wal argine biyya duniyaa irratti anallee dhiifama gaafachuu dandeessa haadha kiyya qabrii keessatti yaa warra haadha kiyya arrabsu ilmoo duudaana jalatti arrabsu. Duniyaa aakiraa Rabbi isinii hin dhiisin. Rabbi nuun dhiisu, Rabbi isinii hin dhiisin. Kanuma. Wanni isin isinitti balleessite hin jiru. Ana deessee isinii gumaachite malee. Silaa galatoomi kan haadha kiyyaan jettan, silaa qabrii keessatti kan haadha kiyyaa du'aa'ii galattan, hadhaa haadha kiyya gadi baaftanii arrabsitanii, yaa warra gurri keetu haati koo dhaga'antu dhageessee, Rabbi gurra kee haa qabu. Biyyi duniyaa biyya duniyaati, hadhi duniyaa bor aakiraadha. Wal argaan keenya fuuldura Rabbiitti. Wallaahi abootu hin jedhu yoomi. An jechuus hin danda'u, haadha kiyya duuterraa jechuus hin danda'u. An takkaan hin argine. Jenereeshiniin abbaa isaa Jaarraa Abbaa Gadaa gad deebisee arrabsu jedhee kuniyyuu jenereeshinii abbootii kee dukkana keessatti hafan Waaqoo Guutuu, Taaddee Birruu, kaleessa Doktara kabajaa Doktar Alii Birraa maaf arrabsitan jedheetu hin boo'u, hadha haadha kootti tartan miti. Isin hin dhiisu wallaahi. Rabbi isin hin dhiisin. Guyyaa tokkollee yoo taate, guyyaa tokko yoo taate toltuu wal biraa qabna. Duniyaa aakiraa isin gaafadha. Jireenya keessa biyya duniyaatti jireenya kee keessaa taa'u. Ilmoo keetiin naaf haa baasu Rabbi. Akkati haadha kiyya takka haati kiyya namni naannoo iyyuu argee hin beeku. Sii baasuu danda'a suuraasi. Anuu suuraa wajjin hin qabu. Suuraan wajjin kee jennaan didde haati kiyya. Warra guumaatu beeka haadha koo abbaa koo. Haati koo abbaan koo akka jaritti beekanu lakki akkati jedhaa jirtu miti. Haadha muslimaati. Abbaa muslimaati. Warra masgiinni waqtiin tokko jalaan darbine abbaan kooti haati koo. Anis ikkoo gadi ba'ee akka haadha koo arrabsitu yookiin abbaa koo arrabsitu wanta hin godhan jiru. Silaa ilmoon ajaan jedhan haadhaaf abbaa arrabsiiftii jedha Oromoon. Amma immoo badii tokko malee haadhaaf abbaa dhaqanii arrabsuu jammarame. Hadha kolfuu dandeessa jala teessee hundi kee. Rabbi gurra keetiin si haa gaafatu. Warra dhaqanii dhaggeeffattanullee gurra keessaniin si haa gaafatu. Rabbitti sin dhiifadhe. Kan Rabbiitu caalaa jechuudha waa'ee haadhaaf abbaa kooti. Kan koo immoo xiqqaan maaf nama xiqqeessa jennaan xiqqeenya isaatiifi jedhan. Warri keetu sirraa saalfanne ammaalan sirraa saalfadha. Warri si uumeyyuu si dhalcheeyyuu akka naannoottis akka Oromummaattis sirraa saalfataan jiranu ittiin tasnaanna'aa jiru na arrabsi. Halkanii guyyaa na arrabsi. Rakkoon qabu an. I don't care. Kan kaleessas kanan himadhe haadha kiyya abbaa kiyya irraa naa dhawwaa warra du'anii jiran jedhee akkana jedhee miti, haadhaaf abbaa kiyya irraa haadha isaa anata akkana godhe, abbaa isaa anata akkana godhe jechuu isinitti tollaa dhaggeeffataa turte miti. Wal argaan keenya fuuldura Rabbiitti dhageessanii beekutu beeka waa'ee kooti. Yaa sheeka dhagaa jirtu. Dhageessanii, yaa sheeka dhagaa jirtan, haadha kiyya arrabfama. Isinumtuu rakkoo qabdu. Sheekni kanan beeku gadi ba'ee waa namarraa gorsa ofii dhoowwa. Jallaa ofii abbaatu namarraa qabata. Jallaa keessan natti gadhiiftan malee calluma jettanii ijaan laaluun anaaf deebiidha. Mubee keenya kaleessanaan jedha. Hadha jallaan akkamii sheeka irraan darbu, sheekoliin narraa callisanii sinii galee, sheekoliin narraa callisanii, sheekoliin akka maalitti abdadhu? Warri kaleessa masgiida Rabbii akkanaa jira, mubee keenya akkana naan jedhan hundi, Sheek Yaadiin hangafee itti himanne, an bilbilee koomiinsiin irraa qabaan. Sheek Yaad abbaa kooti, Abu Yaayaan abbaa kooti, eegada dhufanii dubbataniiru. Hagam deemtan narraa dhugulaa? Kanaaf an hundayyuu Rabbittan dhiifadhe. Biyyi duniyaa biyya duniyaati. Inni fira qabus, inni fira hin qabnes, inni humna qabus, inni humna hin qabnes walumaan jiraata. Sini galee, kanaaf an hundayyuu Rabbittan dhiifadhe. Ani warra na arrabsaa jiru, warri callistan garuu na dhiba.